Miidiyaaleen hundinuu odeeffannoo sirrii fi dhugaa ta'ee dhiyeessuu qabu jedhan daayireektarri abbaa taayitaa Biroodkaastii Itiyoophiyaa obbo Zarai Asgadoom. Konfiraansiin dhimma haala yeroo biyyaa irratti hojiilee miidiyaaleen hojjetaman ilaaluu magaalaa Finfinneetti taa'ameera. Badhaasoo Haayilee dabalataa qindeesseera. Konfiraansiin dhimma haala yeroo biyyaa irratti hojiilee miidiyaaleen hojjetaman ilaaluu magaalaa Finfinneetti taa'ameera. Miidiyaan biyya kana jiru kamuu odeeffannoo sirrii fi dhugaa ta'e dhiyeessuu akka qabu seeramee jira. Konfiraansii kanarratti yaada ka'umsaa kan dhiyeessan hayyuun yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Zannabaa Bayyanaa miidiyaa dhuunfaas ta'ee kan mootummaa biyya ijaaruu keessatti gahee olaanaa qabu. Miidiyaaleen keenya walitti bu'iinsa uumamaa ture akkaataan ittiin dhiyeessaa turan madaalawaa akka hin taane konfiraansicha irratti ibsameera. Suuraalee fi odeeffannoowwan kennamaa turan kan dhugaa irraa fagaatan viidiyoowwan sobaa dhiyeessuun hojjetamaa akka tures hirmaattoonni konfiraansichaa kaasaniiru. Viidiyoon ENN walitti bu'iinsa bunnoo baddallee ilaalchisee dhiyeesse viidiyoo sobaatii kana hojjetuun sirriin turree jedhameera. Oduun sun dogoggora. Viidiyoon isaa sakandiin ja'a iddoo biraati itti waraabame. Sakandii lamaafis sakandii sadiifis waan gaarii waan balleessu hojjetuu hin qabnu. Abbaan taayitaa Biroodkaastii Itiyoophiyaa illee taanaan hanqinoota kanneen hordofuu fi miidiyaa hundaa ija tokkoon ilaaluu fi deeggaruu qaba. Miidiyaaleen tokko tokko abbaa taayitichaa abdatanii rakkoo uumaaruu jedhan. Qiddim siggallas ENN naazaamii maannin inda tamaammanu alaaqamiin. Tabaale inji inni imasleen Biroodkaastii baalasilxaanin tamaamnoon imasleen. Abbaan taayitaa Biroodkaastii Itiyoophiyaa hojii ogummaa bilisaan loogii malee hojjechuu irratti rakkoo qaba. Miidiyaalee qoqqoodaa jirtu. Zaamii fi ENN isin abdatanii rakkoolee kanneen uumaa jiru. Biroodkaastii baalasilxaan yeebunnoo baddallee gicciitiin kan maanyiyaa miidiyaa balaayi ENN Amaaraanaa Oromoo sizaggib. Yetatakkamoo misil ushat na'u. Walitti bu'iinsa bunnoo baddallee miidiyaan ENN gaafa gabaasu viidiyoon fayyadame sobatu. Nuti akka OBN'tti dogoggora san intarneet irraa fudhatame malee dhugaa miti jennee gabaasnee jira. Abbaan taayitaa Biroodkaastii fi miidiyaaleenis hanqina ofii isaaniitii qaban akka ilaalaniis ibsameera. Abbaan taayitichaas yaadni ka'e sirrii anis ofin ilaalaa jedheera. Kaas baalasilxaanu betamalakkata yeqarrabawo astaayet tagabii na'u. Yaanni abbaa taayitaa Biroodkaastii Itiyoophiyaa irratti ka'e sirriidha. Abbaan taayitichaas of ilaala. Miidiyaaleen martinuu haala amma keessa jiran keessaa ba'anii tajaajila sirrii kennuu qabu jedhan qindeessaan ijaarsa wirtuu sirna dimokiraasii obbo Shifarraa Shuguxee. Miidiyaan martinuu haala amma keessa jirru ilaallee barnoota arganirraa tajaajila sirrii kennuu qabna. Miidiyaaleen gara fuula duraa olaantummaan seeraa akka kabajamu waliigaltee biyyaalessaa cimsuu fi odeeffannoo sirrii kennuu akka qabanis dhaamamee jira.